Haa, maashaallah. Isii moo? Ati isii naaf nan farankasaaree Umar. Kamti isin nan naaf darbii isii. Laata ni jaalattaa mucaa? Qajeeleera. Awo. Awo. Eegaan hanga bee nam tokko na dhufe. Awoo namni gamtaa magaalaan hedduu dhufee qote. Misijoo takka dhuftee misijoo qalloo takka tan morma mijiraa miti. Maaltu jira? Kan mudhii qalloo takka dhuftee asii hawu. Awo na dhagee kaa. Misijoo siin jirtu sun bare. Laal ta mudhii qalloo takka laal. Ta fuulli funyaan isii kun qalama fakkaatu qalama barsiisaa keetii ka dur. As dhuftee moo hin dhufne abbalisume. Qoy mee xiqqoo turi niin yaadadha. Awoo yaadadhu kaa yoo qalloo takka bal'aa dheertuu takka laal. Takisee kana dhaabbattee yoo barra. Mana qaxxacaan oltuu ni bara. Beektee nama warri magaalaa kun warri dhufee irraa waa bitatu hedduudha isaa barra. Sun namaan adda. Bareedina siitii fi way bar Moonaalisa malee jettu bar. Jimtuun sii ta'e. Maal jettee hawwatu? Amma yaadadha. Yaadadhu haa dukkaana kana nu bareedaa isuma dhufaawu. Laa jirte. Takka gobeessaa takka. Awoo ah yaa kun sana kaa. Sana kaa. Aboo dhufte. Sii galtee? Amma naa galteen siin jedhe. Awoo isiisan dhuftee silaas. Aboo dhuftee laala kophee isiin na gaafatteehu yaadadheeti jira amma. Dhuguma dhuftee jirti? Laala isiin dhufteeti. Awoo kiyyaa kana yaa rabbi isa. Awoo rabbi ilmaan isaatti isan galtiin hin juuti. Soofurlaa yookaan hin abaarsa yaa hoyi. Ah. Jala fiigi bara. Kophee akkam si gaafatte misaa hoyi? Kophee isiin na gaafatte. Kophee lama. Tiyya si gaafatte? Tiyya naa bituu dhaabbatte takkaa si gaafatte? Aboo nurraa osoo waan saniitu sii quban qabdi siin. Akkamitti? Tan intalas gaafatte? Kun olaa isiin kophee tana keessa lamaan tana na gaafatte. Kunoo gisee irraa dhalle tan mucaa kophee ijoollee sana nyaafne akkana bina naan jettee irraa dura turte yaa hoo. Tarfas gaafatteen si'a. Garuu ammoo waan ajaa'ibsiisaa jira. Ati dhuftee tana gaafattee kutteemi? Ee. Isiin tana na gaafattee kutte. Awoo tun ah. Maali, Awoo maal gurbaa dhufee sinaan kutee nama saalaan naan jeesan gartee nama dhukkuba sanaan siyaarraa naan jee na fuudhe san. Awoo isa bishaan fuudhee ni jeesan faarsaa. Meequura isin fuutu jiran isanii eegu jira bara bilma yeroo maal taate? Awoo fide. Inni jira taate. Awoo kootu amma deebina. Ndurru. Heeri isa turuu fide. Eega jettee fuudhamee khayri sana takkaan ture armaan ture gaddee waan isin na gootu laala. Waa meeqa hojjetu dhorkamu zaa meeqa ture daqiiqaa meeqa ture. Namni waa abaara. Rabbi biraas qodan qabu jira. Awusoo. Kanaafuu jala fiigadhu. Gurbaan na aarse gurbaa san kaa'u. Dhiiroon deebituma. Guyyaa lama yoo lama yoo deebite asumatti eegi inni dhufa wal naqee asaa ta'e Eenyuun jaal? Kasi barbaade eenyuun jaal? Awoo dhiis firraa hunchiiniin yaa hirraa dhiis miyyoo kana waan deebitu fakkaatti. Bileetti bileetti nu badhee kee barbaade yaa ah. Way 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 way. Ah. Aboo kiyya mucaan kiyyaan kun iyyaala kofoo gaza fakkaata. Yeroo miyyoo tana wayii hatuu deema. Jechuudha. Qaata kute. Silaa mucayyoon qaata kutte ammaanuu silaa galte. Isinirraa deemaa fiigaa oolu. Kunoo amma dukkaana dhaqeetiin amma dhaqee si dhabeeti gurbaa giseen itti deebi'ee gaafadhuu kunoo si nagarreeti. Maal mee dubbina kana moo hin siimaati. Bakka dukkaanaatti gaa kunoo akkanatti wallabnee miti ree gurbaa bira ol deebiin si dhabeeti boru kaaffee jina sanitti wal gargaara bareedduu si galee. Hayyee gaa hayyee nagatti. Wal agarra wal qunnamna. Karaa samma akkamiin godhuu qaba? Laata ni jaalattaa mucaa? Qajeeleera. Jaalannaan duba maal rakkoo qaba gaa abbaa keetiin mari'attee abbaa nama kana jaaladheetiin jira yeroo inni uffadhaa akkana jee waa hundaatti himiiti saniifuu nama jaalattu takka gaa maal godhu dandeessa? Bara abbaan kiyya beelee asitti waan dhalattee jechaadhaan jeetu maallaqa guddaa gaafata. Inni maallaqa guddaa hin qabu nan kannu. Jaalalti maallaqa guddaa fi maallaqa xiqqaa hin gaafattu. Jaalala jechuun maallaqa irra caaltee jaalalaati. Ahmad yaa mee fuula jala yaa wani maduri yaa uffadhee bashuu kana yaa kuteessi. Isa dhugaa maal ta'e bara si gaafata jedhu. Obboleessi yaa dubbiin warra qofarraa hin baane. Haadha abbaa dubbiin mataa na garreetti obboleessi. Maaliif? Awwa ah gaafa warra dursan abbaa biyya kana kuma gaddaa isaa haadha tuma walii adda tuma amatti galanii milee Meeshaa booyyee maal jira? miyyuu matatti gartee akkuma itti dhiyaatu dadhabe mataa irra gahee haa telefoonaa dubbisuu malee wala gara yeroo inni isa kan wal dhabne haasoo akkasii kana kaftoo jira hoo yaalaa yaala. Haa bilbila wajjin jettanii. Bilbila wajjin jira wal agarra biyyoon seennees wanni warra gabboo yookaan yoo turas gabbee kan jetti wal gisee wal balan jechuun wal agarra faayee tumatti. Awoo rabbii koo akka wal jiraatu. Biyya darbee yaa biyya akkamiin godhame warra isaanii taatu jechuudha ni sodaadha warra isaanii dhaqu. Niin beekaa isa. Sodaatan akkamittiin ajjeesame warra isaanii nama sodaachuu. Dhaga'eemma. Ani isiniin beekaa. Hawaati isii beeku isin barbaachisu isii beekee kan gootaan baay'isii rabbii jeeti. Manatti isin fidan jedhe. Isii moo? Ati isii naaf nan farankasaanii uffata. Kamti isii mana naaf darbii jee hawaati. Nan amantu gaa kun akkana. Maaliif ififattu ta'uu mata. Itti hattuu otoo hin ta'in bakka naa kanatti amananii hin jiran. Sirrii jaalala qabsiifte yookaan qabsiifte kanatti. Baraan wanta takkisii ilaalu gisii tokko tokko naan jettu kaa. Tulfoonumaan kaa. Akkana waan bidirtuutti marsee dubbatti batalaqee godhee kun dibjee bara. Aboo dibbii ittuu battu as gootu. Ani feerti saayiba biyyatti kan qabu saayibni dhugeesse yoo ati immoo sirriitti lakkoomtee jiraatu dhugumaan dibbi akkasii godhan irratti Alhamdulillah. agarsiisee alaas si dabalatti. Egaa jechuun waa isiin agarsiisu tulfoonumaanii yaaman bakka wal baannetti dubbii tokko hin bal'inne wal dhabne silaa'u guyyaa biraa gartee isii wal agarre CV nama dhuftiin alaa kan akka bareedu kan bareedu. Bara muura eenyu mana jirtu bara. Tokko bakka mana keessanii gadi isin galteef fageenya keessa as deemu jirtanii anis nama ta'e wajjin deemu jira beekee isin bira dabalee yeroo xiqqishoo akka haffaattu akka Bar guyyaa san bar akka tasaa xiqqishoo ol garree gisee xiqqishoo naaf isee dhufne obboleessi okolaala harkeetumaan fuuf harkaa ba'a. Achumaan godhee reelaa lama dhaqxee akkas jala maqee gale. Bara bakka Wal qunnamuu dadhabnee gurmuu jaasa wajjin yoo jaasa dadhabnee. Hojii eegata akka jetteefu sanis addoo hubannaati. Mukaas nama yammachi bara. Tole itti yaadu waan ta'eef. Wanta hundi ana onnas. Gifty, Kiko, how are you? Eh? Sinja nyoon akkasii haa miti. Awwa gaa ganda keessa dhufneeti. Abbeen jiru hoteela kana. Yaa jaallati yaa qalbii maal taasisa? Yaa tun hoteela abbee kana dhufne gaa. Maal sabba bara baahiyyaa hoteela baahiyyaa malee abbaa kee dalagu. Sabbi tiyyiin kan ammaan tan waan guutuu bara akkasii tanaaf ee guyyaa jaala ee guyyaa jaala taruu eegalle. Maallaqa akka Dhukkee nukkaate jaala nama nuyi maallaqa. Dhaha maallaqa. Intala isaatii miti? Intala isaa ta'us abbaa qabeenya kunoo ani intala isaatii guutuun jalaa karaa abbaa kiyyaatti. Ayyee gara kana hamee kutaa haadhee hin footoon kaa maal taate? Lakki lakki duraan mana nama Amma nama kan taate lafa ni jira. Lakki lakki duraan mana nama Haa jaaji. Ayyee waliin kana kana maal taate? Maaliif? Lakkoo. Ayyee. Kuna asin na haa. Asitti. Ayyee haa. Yalla. Mee ana asirraa anaa irra sirra bareeda. Anaaf yoo kan ta'u. Mus bukan itu masih ente. Barta anaaf kan jechuudha. Anaaf irra tola anaaf faayi anaaf irra tola. Natti irra tola. Ati bar gaafa silaa namni gartee bareedina hiransan ati bakka dheerinsaa dhaabbatte hangaafa bareedina hiransan bakka bareedinaa dhaabbatee jina akkasii fudhadhee galee bar akkatti irraa bareedu hin gortu. Ammoo naa irra sirraa irraa bareeda. Maal irraa bareeda? Bakka wantaa san turteeti bakka nama yoo irraa bareedu baatte garuu maasiraati sirraa fudhadhee hin deeman asirraa suma biraa. Yalla. Yalla. Si walii galee? Haa walii galee. Ayyaa. Hawan irraa dhiisa kanarraa hin baasin yaa maasiraa. Maan akka haa godhan. Jetteere? Naa fayyada. Lakki naa fayyada. Yaa Kita taasisa. naa fayyada. Naa fayyada. Hawan si wayyaa taa yaa. Anaa fayyada. Naa tutu. Akka jiru mana waan agartutti si faayaa taa'e. Lakki lakki anaa fayyada. Hawan itti bakka abjuu wasan agartutti si faayaa jira. Hot. Yoon na fayyada irra jira. Hin beektu haati. Maal? Wanta keessa manzaraan hin jirtu. Maal taasisa hot. Yalla naa. Gantuu fayyadu. Daa daa daa. Raisii jentu kanati. Lakki lakki lakki. Meeqa taa'i? Maaliif na kukkuttu? Meeqa taa'isa? Lakki anaa fayyada. Akkanaa. Mee. Allah. Kun hoo san baqa fakkaatte gaazexoo fullaa'e. Istoo. Anaa irra si fayyadu bareeda.